Jirtu jenna kabajamtootaa fi hordoftoota keenya oduu isinitti himaa an oduu wajjin shulluqaa shaambaa hi'iitiin. Guyyaa har'aa biyya Feesbuukaa magaalaa koomintii jalatti itti gaafatamaan dubartoota koomintii gubbaa ibsa ejjennoo akkana jedhu dabarsanii. Shamarran teenna Paakistaanii tahee Baangaalitti heerumuu mirga guutuu akka qaban ibsanii jiru. Ibsa ejjennoo kana dabarsuun duratti koomintii jalatti fi Feesbuuka gubbaa akkasuma immoo WhatsApp fi Telegram gubbarratti koomintii yookiin yaada garagaraa nuu kennanii wal qabatee injifannoon isin koomintii jalatti gootanii fi Feesbuuka gubbaa irratti gootaniin murtii kana dabarsuu dandeenye jirra. Guyyaa har'aa irraa eegalee murtiin akka darbite isin hundinuu akka beeytan isinitti himu. Gabaasa dabalataatiif koomintii jalatti wal agarru.